Waaqayyo qulqulloota isaan hojii dinqii hojjeta. Faarsaa 68 lakkoofsa 35. Circa
Cubbuko nilalle ati yaa Waaqa koo samirraa gabbutee ni dhufte gara koo waadaanaaf galtee ati yoom dagatte dhiiga kee lolaaste ana baay'eeffatte balleessaa koof jecha hidhamte reebamte lubbuu koo fayyisuuf gooftaa fannifamte hojjoonaaf tuwwisuuf qullaa kee dhaabatte lubbuu kee dabarsuun jireenya naaf laatte cubbuu koo nilalle ati yaa Waaqa koo samirraa gabbutee ni dhufte gara koo waadaanaaf galtee ati yoom dagatte dhiiga kee lolaaste ana baay'eeffatte fannoo dhaabatte lapheedhaan ni kufte ana fayyisuudhaaf gidiraa fudhatte qaranii irratti gooftaa fannifamte lubbuu koo fayyisuuf dhiiga kee lolaaste cubbuu koo nilalle ati yaa Waaqa koo samirraa gabbutee ni dhufte gara koo waadaanaaf galtee ati yoom dagatte dhiiga kee lolaaste ana baay'eeffatte akka hoolaa qalmaa harkifamte deemte qaranii irratti waraannamte yoomuu hin dagadhu oolmaa gaaf jimata waa'een kee gaafasii gara koo na nyaata cubbuu koo nilalle ati yaa Waaqa koo samirraa gabbutee ni dhufte gara koo waadaanaaf galtee ati yoom dagatte dhiiga kee lolaaste ana baay'eeffatte fannoorratti duute akka cubbamaatti
hollata wallamte akkuma namatti humna fangoo keetiin du'amoota kaate Se'ooliin cuufamte gannatni banamte cubbuu koon ilaalee ati yaa Waaqa koo saamirraa gabbuutee ni dhufte gara koo waadaanaaf galtee ati yoom dagatte dhiiga kee lolaaste ana baay'eeffatte maal jedheen dubbadha oolmaa kee Waaqa koo jaalala keetiin kan bitte lubbuu koo yaa Abbaa nageenyaa nagaa naaf laatte Waaqummaa keetiin hundumaa raawwatte cubbuu koon ilaalee ati yaa Waaqa koo saamirraa gabbuutee ni dhufte gara koo waadaanaaf galtee ati yoom dagatte dhiiga kee lolaaste ana baay'eeffatte